السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرة جرت hordoftoota fi kabajamtoota daawwattoota kiyya warroonni taatan hundi keessanuu jechuudha. Har'a nyaata bareedaa nyaata akkaan gaarii tokko hojjetuu fi qophaa'ee ture garuu hojjetuu hin dandeenye garuu hojjedhee jira. Yaani kaameraa keessa seensisuu hin dandeenye. Kun sabaana jedhama. Sabaana namni hollaallee hin jirtanii. Biyya keenyatti akka qoosxaa fakkaata garuu qoosxaa natti fakkaanne garuu baalli isaa baala qoosxaa fakkaataa jechuudha. Asitti akkuma agartan shunkurtii fi bagduunisii fi kabzaratu jira jechuudha. Sabaana dalaguu henna sabaanaan akka waraqaa anabiitti dalagamaa jechuudha. Waraqaa anabii namni wallaaltan hin jirtanii miti isa san akkasitti hojjetamaa jechuudha. Innaa isa bakka sadiitti dalagna tokko fattaa dalagnaa jechuudha. Fattaa namni wallaaltan hin jirtanii jechuudha. Tokko dammoo sabaana kana akka waraqaa goone hojjannaa jechuudha. Kun akkuma agartan distii keessa jira. Wayita argitanii inni hojjedha jedhee qopheessee waa hunda jaahaza godhee natti tole namitti dhufte anumarra teette. Nabiraa socho'uu diddee jechuudha. Achiin booda dammoo foon kaan dammoo shoorba ajaa'ibaa kan akka argitan kana hojjennee jechuudha. Hedduu namatti tola garuu sa'a sanitti isin agarsiisuuf ture garuu immoo naaf hin mijoofne jechuudha. Kunuu akkuma agartan fattaan yookaan immoo akkana dalagama foon daakkamaadhaan hojjetamaa jechuudha. Foon daakkamaa kabzara ba'duunisii fi shunkurtii walitti daaktanii jechuudha. Sirriitti bulleessitanii harka keessanii illee yookaan ciccirtan taate yookaan maashiniidhaan yoo ta'e sirriitti akka inni daakkamuu jechuudha. Akkuma agartan maashina kana keessa godheetiniin daakee jechuudha. Maashina argitan kan argitanii maashina kanatti shunkurtii fi ba'duunis kabzara itti naqattan jechuudha. Isin guddaallee dalaguu waan dandeettan kaa foon keessan haga isaa laaltaniiti kan shunkurtii fi ba'duunisii fi kabzara itti baay'istan jechuudha. Yoo xiqqaa ta'e yoo waan xiqqishuu dalagdan taate ka takkittiin isin geetti jechuudha. Yoo ka baay'ee dalagdan taate ka maatii baay'ee hedduu dalagdan taate ka isaaba isin dalagdan saniinii jechuudha. Haala kanaan walitti daajmaj gootan jechuudha. Shunkurtiin akkuma agartan quncifadhee jaahaza godhataa jira. Eegasii dammoo maashina keessa goone isinitti agarsiisna. Nu waliin daawwadhaa jechuudha. Haala salphaa kanaan akkuma agartan har'a akka tasaa ta'ee natti hin tolle isinitti agarsiisu jechuudha. Haala itti dalagamu, haala seeraan itti dalagamu, kaftaanillee akka itti dalagamu, shoorbaan akka itti dalagamu, sabaana haala itti dalagnu isinitti agarsiisaa jechuudha. Bal'innaan isinitti agarsiisaa yoo rabbi jedhee jechuudha. Innaa waan natti hin tolleef madaamiin tiyye gidi masaan dhufte akkumaan shunkurtii qopheeffadhee waa hunda qopheeffadhee kaameraa kiyyabanii hojjetu faana je'eetiin mirqaanii hojjetuuf jedhee natti dhuftee jechuudha. Isin natti dhufte namittiin tiyye jechuudha. Saniif akka ittiin dalaguu hin dandeenye jechuudha. Saniif guyyaa biraa akkaataa itti dalagamu seeraan sirriitti godhee isinitti agarsiisa haala itti dalagamu jechuudha. Abshir. Innaa akkana nyaata barbaadan nyaata garagaraa jechuudha kan barbaadan naa barreessaa koomentii jalatti hojjedhee isinitti agarsiisaa jechuudha. Nyaata arabaa waraqaa anabii ka hojjetamu sabaana kinillee akkanatti hin dalagamaa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf waraqaa anabii caala hin mi'aawu jechuudha. Waraqaa anabiin indoom hin mi'aawu jechuun hin danda'amaa jechuudha. Innaa baxaam itti mi'aa. Waraqaa anabii caala mi'aa kun jechuudha. Shoorbaan kunillee wannaan isaa ajjaadha. Fireen isa itti dalagame ajjaadha. Ajjaan osoo wannaan hin daakkamin jechuudha. Jirama isaa jechuudha. Shoorbaa foonii wajjin
hojjetame jechuudha. Shunkurtiin itti godhama. Ba'uudunisiif kabzaran xiqqoo itti godhama. Achi booda foon itti godhama. Saniin booda ajjaa firee isaa jechuudha. Daakama osoo hin ta'in firee isaa jechuudha. Akkasumatti itti naqamee hojjetamaa jechuudha. Shoorba ajaa'ibaa dalaguu ni danda'ama jechuudha. Haala shoorba itti dalagamullee isinitti agarsiisa. Sabaana kinillee akka itti dalagamu guyyaa biraa bal'inaan isinii fidaa jechuudha. Har'aaf waan natti hin tolleef bas viidiyoo kan gadhiifatu waan barbaadeef jal'isee viidiyoo gadhiisee jechuudha. Guyyaa biraa garuu bal'inaan akka isinitti agarsiisu abdii guddaa isiniin qabaa jechuudha. Abdii guddaadhaan na eeggadhaa haala nyaata kan itti dalagamu isinitti agarsiisa jechuudha. Inshaallah bi'izin Allah jechuudha. Rabbi wajjin jechuudha. እና ሰላጣ ፈቱሸ ጎኔ ሰላጣ ፈቱሸ ጎኔ ፈቱሸ ጋን ቤተኒ ዋው ፈቱሽኒ ኛታ አጃኢባቲ ኛታ በሬዳዳ ሰላጣ ኬሳ ፈቱሽ ሄዱ ነመት ቶላ ጀቹዳ ሽንኩርቲን ከመ ማሽናን ቡሌሴ እጀኪየና ጉቢ ዋኔ ሲናጃ ጀቹ ከመ ማሽናን ወጀዴ ጌሴቲን እንጂ ካን እጅኪየ ውርነ ጀቴ ጀቹዳ እና አኩማ አገር ተንካራ shoorba fi sabaana keenna akkanatti xumurree geessinee jirra. Haala bareedaa ta'een jechuudha. Saniifuu nyaata kana yoo akka hojjedhu barbaadan akka isinitti agarsiisu yoo barbaadan koomentii naa godhaatiniin na barreessaa koomentii jalatti isin agarsiisaa jechuudha. Haala itti dalagamu isinitti agarsiisa. የመዳም ቅመሞች እና መዳም ቅመሞች ወንን ወንጀዳኒፍ ካወነ ኑት አጋርሲሰን ሰን እንቅጭ ጎኔትኒን ዋን ሆጀኑ ፍጀቾዳ ማለ ኛታ ካና ቢየኬነቲ ባቂናን ሂምቤይኑ ጀቾዳ ገሩ ሃተው ማለ ዋኑ ማይሳኑ አጋርሲሰን ኢሳን ጫላ ቀመምኔ ቀመም ጎኔ ሆጀና ጀቾዳ ኢሳን ሽንኩርቲዝም ጀዳኒ ትነቀኒ ማል ጀዳን ቢየኬነ ደሞ ሽንኩርቲኒ ሲ ሃጋ አቁላላ አኒ በበሬች ሰኒት ኛታ ደላጉ እንደዳሙ ፎንይሌ aqulallaani maal jenni bareechisni waan dalagnuuf isaan caala nyaata isaanii ni dalagnaa jechuudha. Kaayaru isaanumatu nyaata kana nutti agarsiisee haala itti dalagamu akkaataa itti dalagamu isaanumatu nutti agarsiisee garuu eegasii deemu isaan caallee argamnaa jechuudha. Saniif እና isaan caala dalagnee kaa jechuudha. Sabaana kee kanallee nyaata kanallee akka ajaa'ibaatitti dalagnee quwwacc goonee ኢሳን ጀለኬና ጀቹዳ ሰኒፉ ሁላችሁም አመሰግናለሁ። ላይክ ያላደረጋችሁልኝ ላይክ አድርጉልኝ፣ ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁልኝ ሰብስክራይብ አድርጉልኝ። አኩማ ኢሲን እንጂ አኩማ ኩዳን ሴኑ ሄዳ 10,000 ልንገባ ነው። እንዳትረሱ ሰብስክራይብ አድርጉ። 10,000 ልንገባ ስለሆነ የሆነ ስጦታ ስላለን ሁላችሁም ላይክ አድርጉልን። በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ደህና ሁኑ።